Siin boqottee itti naqe. Natti dhufe kaa. Natti dhufe. Kana kaa guddichisa. Akka hojjechuu dhiise yeroo. Sila maal akka dugda duubatti isin dursa nama taa'ee hin dursinaa. Simbo. Naam. Sina buuse. Sina buuse. Hin dhugdati maati gootu boo. Anu kan dhuge si ga'a. Namni gubbaa miti keessaan madaalama bifa gubbaa laalee gariin ilma namaa sadarkaa namoomaa kennaa. Amma seeraan dubbadhaa. Achi nagaadha. Guyyaa uummata qashtii akkam jirta, fayyaa keessanii? Guyyaa har'aa sanbata waan ta'eef akkanatti faafaa jechuu jirra. Manni itti argamnu mana Firee Shawaati. Akkasumas kan jiru Meskii Fiqirii, Siifanii fi Simboo Tuubidha. Akkasumas immoo mee warreen maamila keenya taatan nu jajjabeessaa jirtan marti keessan galatoomaa isiniin jenna. Akkasumas immoo warreen haaraa dhuftan akka like, share gootan isiniin jenna. Kallattumaan nyaanni keenya irraa kana fakkaata. Daabboon ni jira, peepsiin ni jira, koottaa waxii alicaa, waxii diimaa. Akka ajaa'ibaatti faafaa gootee Firee mana ishiitti kabajjee nu yaamteetii jirti. Isaan dhaamsa yoo isinii qabaatan isinii haa dhaamanii sanii hin jedhaa jechuudha. Nageenyi fi jaalalli Waaqayyoo bakkaaf haala jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkasuma obboleeyyan koo amantaa biroo taatan yooyyaa, ashamaa, harka fuunee, jira jirtu? Nageenyi keenya bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'u jecha, egaa har'a guyyaa sanbataatii guyyaan nuti itti argamnu kun mana Firii Shawaati. Mana Firii Shawaa quufatu jira. Daabboo yoo barbaaddan, waxii aynata barbaaddanitu jira. Kinoo obboleeyyan keenya wal geenyee asitti eenyu jennee jirra. Wanta qirna jedhe tokko keessaa nama tokko nu keessaa kuusaadha. Eenyu yoo seetan, Saaron Tuubi, dafii kottu, ollaa kee jirra. Asumaan si waamnan irree balballi kee cufaadha. Garuu homaa gochuu hin dandeenye, guyyaa biraa isiniif dabarse. Ayyee, uummata qashtii, hundi keessanuu kan baay'ee sin kennannu, kan baay'ee sin kabajnu sin jenna. Kottaa har'a manatti fataa jenneetu jirra. Kun obboleeyyan keessan asitti wal ga'anii jiru. Waliin fataa jennu, guyyaan guyyaa hiriirti, guyyaa boqonnaati isin jechuu jaalannaa noora wanti dhabame hin jiru. Wal biratti fataa jennu isiniin jenna, hundi keessanuu. Galatooma. Ashama harka fuune, hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii Simboo Tuubii, akkam jirtu, nagaa keessanii? Nuti baay'eetti nagaa keenya, galata Rabbi. Egaa nageenyi nu bira jiru isin biras akka jiru Waaqayyo irraa abdii qabna. Baga nagaa, baga fayyaa keessan nuuf taatan isiniin jennaa, uummata jaalalaa, uummata qashtii. Egaa akkuma obboloonni keenya dubbatanii guyyaa har'aa kana mana addee Fireetti argamna. Egaa wanti hundumtuu jira, hundumtuu guuteera. Galata Rabbii, fayyaa qabaannee immoo akka kanatti walitti dhufuu keenyatti hedduu Waaqayyoon galateeffanna. Egaa isinis baga nagaa nuuf taatan isiniin jechuu jaallanna. Akkasuma immoo obboleettii teenya Simboo bukkee dhaabattanii jajjabeessaa kan turtan hanga har'aatti hedduu tokko galatooma, galanni keessan guddaadha isiniin jenna. Oromoo keenya hundumti keessanuu bakka jirtanitti Rabbiin isin haa eegu isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa kana fakkaataa, kottaa haa nyaannu isiniin jedha. Haa dhunnu, haa nyaannu jechuu jirra amma. Kan ammoo waa biraa seenaa keessi dhagar. Waa biraa miti. Kan argitanii hojii isaanii na dhoowwatanii, na dhoowwattee isaan lamaan jennitti. Wanta barbaadanitti jira. Isin lamaan hin dhugina. Kanaafuu walumaan haa nyaannu. Osuma ammoo walumaan. Ani jalqaba jalqabee beektanii isaan eeguu hin danda'u. Aya, jalqaba jalqaba, nyaadha nyaadha. Nyaadha. Kottaa isiin gurshina. Tokkoffaan si iyyuu ture. Ilaa, akkuma argitanii silaa tokkoffaa nanaa dhuma. Godhaa isin gursame. Simboo si gurshuu. Fuula keetti jedhi gaa. Namni si ani nama sin gurshu, namnis nan gurshina. Waan. Maskiin kophaa nyaachuu beekte. Nama hin gurshu, nan gurshina. Bakka Waggaa meeqayyuu kophaa nyaanne irraa. Ofuma keessan hin nyaadha. Kophaa koo. Eeyyee. ብቻዬን እበላለሁ እንዴ? ምነው ብቻሽን ነው የተወለድሽው? ይባላል። No, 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 no. ስቡሻ በርቺ እንግዲህ። እሺ። Kottaa nyaadha dhugaa. Wayyo, nyaanni Dhugaa, firii akkatti mi'aa. Kottaa Wayyo, nyaadhaa wayyo, hin wayyo. Like like godha. Like like like. Maal teessanii nu laaltama nyaata. Naan gushittiin hin jenne. Jedhu maa miti jedhu. Maa miti. صحتين. Thank you. وين صحن؟ ناكل مع نعم نعم بنحب هيك. وكيف هيك؟ لا ما في مشكلة. Grace, come eat. Eat Grace, go sit. You eat. Why With you her. come? يلا. Not hungry. Saayina fidee nutti wajjin nu dabalatu nyaannaa abbootii. قومي بدها هيدا تحت شو اسمه؟ قيمي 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 شوي. شيلي هلا. اوه ماما هيك بجيب شغله. Abbootii kichigee kan nuti nurraa deemu. አበባሽን አታብዢ። Nyaati jira. እየበላን አይደል እንዴ? አሮጊቷ ትጨቀጭቃለች። አሮጊት ስለሆነች አፍዛ ነበር። ይረላል። Ajaa'ibaatti ni nyaata. Hin dhugallee. ዋው ሹተይቤ انا بفهم دماغي يلا. አና hundumaan yoo haasoo Naski. ወይ Sigirsiya. ani ከትጉሻ ወለጋ Wow! Uummata qeeshtii! Nagaa naaf jirtanii nagaa koo jira galata rabbii har'a laalaa daawwadha daawwadha wanta ishiin bareeddu Oromiyaa fakkaatti. Karaa imalli keenya karaa imala Firee Shawaa mana ishiin nu yaamte achi deemutu jirra. Kanaaf lee mee laalaa waan ishiin fakkaattu karaan irra deemaa jiran kun waan fakkaattu laalaa isiniin jechuun barbaada. Isinillee nu waliin akka bashannantan abdiin qaba. Uummata qeeshti qeeshti akkas isiniin jechuu barbaada. Makiina keessa taa'ee waan waraabaa jiruuf xiqqoo randi sun baay'inaan hin mul'atu argitanii ardaa kinoo urufaa Oromiyaa bal'oo fakkaatti. Dhagaan ni jira, randi ni jira, gaara yookaan randa gaara jedhama. Gaara akkanaatu jira. Wantoota akkanaa keessa darbinee mana Firee Shawaa deemu jirra. Isinillee akka nu waliin bashannantan akka turtiin keessan nu waliin ta'u isiniin jennaa uummata qeeshtii. Kana fakkaataa imalli keenya. Deemaa jirra. Deemnee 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 gaafa achi geenye immoo bakka maaltu jira Fireemmee waan ishiin nu qopheessite hin beeknu koottaa jettee nu yaamtee bakka nutillee kinoo akkanatti maskii faana makiinaa keessa teenyee jirra. Imala Firee bira gahuudha amma xiqqashuman nu afee maskiinillee akkanatti kofalti. Mee bubbeen waan jiruuf baay'ee waan ho'uuf makiinaa keessatti akka ajaa'ibaa ho'inee ilaalaa akka bulluqnee isiniin jedha. እና akkas fakkaataa imalli keenya karaa Firee Shawaa faana akkana fakkaataa imalleetiin jirra. Akkas isin.